Yaa'i nagaa, yaa'i nagaa, gumiin gaayo nagaa, yaayuubi nagaa, raaba kuusi nagaa, liiban golba diidi nagaa, dirreen tulaan sallan nagaa, gadaan nagaa, gadaamojjiin tarooba nagayaati, uffeenni roobee ala dambala guutu, eennoon mirgitee hola guutu, nagaa waaqi nu guutu, waaqi nu haayomsi, arrab nu qajeelchi, walti nu qajeelchi, gumiin akka nagaa hantiitti nagaa hanqaati. Akkuma beekamutti gumii har'a eebbitii gumii gaayo har'a. Har'a guyyaa eebbaa kana dubbiin dhibiin hin jirtu, eebbuma. Gumiin akka 2 torbaan teetti guyyaa 2 torbaan bultii 14 tana guyyaa gargar baasanii, guyyaa miiloo waliin teettu, guyyaa gochii waliin teettu, guyyaa gumiin walitti deebitu. Amma herreganne guyyaa 1 haga 5 miiloo waliin teetti, guyyaa 5 haga 10illee gochii waliin teetti, guyyaa 4 immoo gumiin walitti deebiti. Akkasiitti waaqa gooroon nu guutinna, akkasiin dhundhumannee karoorfannee jirra. Ardhaa fi eebbumaa jira, sagantaan dhibiin hin jiru. Waan guddoo irraan mari'atti, waan aadaa gooroo ka dhawaa ka dhibaayyuu wal gaafatti, waan seeri ittiin bulmaata Booranaa wal gaafatti, waan aadaa ittiin bulani ta seera, seer nama saallee, seer muka bineensaallee cufar wal gaafatanii gumii tanaan dabarsanii. Akkasumas gaaddis gosaatti waan buusaa gonofaallee, waan araa'eelaallee, waan kan cuf dubbatteettiin qajeelfatti. Kanaani immoo guyyaa gosaa gargar qoodani, guyyaa gochi waliin teettu, guyyaa miiloo waliin teettu kan wal gaafannee naqachuu malle. Guyyaan gosaa kana akkamti madaalanii? Gumii haga 2 torbaan herrenneeni, haga bultii 2 torbaan. Bultii 2 torbaan keessa bultii hagam ta'a? Yoo 2 torbaan isin hin dheeran. Hin dheeran. 2 torbaan, 2 torbaan hin dheeran. 3 torbaan ta'uu. Gosaa guyyaa gam kennu mala. Guyyaa gosaa jira guyyaa. Eegame. Gosaa guyyaa gam kennu mala yoo akkana. Guyyaan gumii walitti deebisan beekta diqquma. Diqqa. Gidduu walitti deebisan, guyyaan gumii walitti deebisan diqquma. Guyyaan gumii walitti deebisan abbaan gobba faalee si qara lafa. Lamaaf sadiin hin jiru. Akkana. Guyyaan gumii walitti deebisan. Akkana. Dhageette? Abbaa gadaa, abbaa gobbaa akkasumaani. Guyyaan gumii walitti deebisan lama sadiin caalaa qaba. Saduu. Yoo akkasii. Gosaa guyyaa 10 jedhe. Jagi kaan agwa wal gaafatu. Agwa wal gaafatu gosaan yoo taa waan guddoo nini gorom gosaati jira. Wam xiqqoo aadaa taan guyyaan kaan guyyuma aadaa himan. Guyyum sadi. Guyyum sadi. Kanaan duubaa yoo danda'e. Guyyaan gosaa guyyaa 11 jedhe. Guyyaa 10. Guyyaa 10 jedhe. 10 kan. Silaa haafu. Wanniini namni ammoo waan qabullee waan dubbatu cufa gosumaan qara fixa. Akkasuma. Waan dadhabu Guddoon garum gosaa jirti. waan dandeessi lammeessoo waltiin deebi. Ela. Akkas. Gaaf walti deebi'ee immoo guyyaa seerimaniif ka walti deebii sullee yookaan lamaan tokko ta'uu. Akkas. Guyyaa aadaa himaa. Guyyaa aadaa himan. Amma akaaku mi'a wal dhagee miiloolleen aga bultii 5 waliin teettu, aga bultii 5 gosaan walti deebii, bultiin taan abran gumiina walti deebitu akkasa taatu. Akkas. Har'a aadaan weebbum qabdi, qoraan dhibiin as hin jirtu. Hagam malee maan qabdi? Waaqni kaayomse nu offalchiisin. Bun qalanne, horii bobbaafanne, gaaddis dudduubaatti. Abbo. Naasan lak tokko. Dansa. Naasan lak tokko cuuman. Beekta hojja guyyaa 10, guyyaa 10. Eeganii roome yoo guyyaa 10, guyyaa 11 gosaa jenneellee guyyaa alaa qabna. Nami kun ammallee mataa dhufu malee namni hin dhufu. Yoo borfa iftaan fa dhufu malee namni hin dhufu. Naa kiyyaatti ka qabnuullee ardhee bumeegi jenne ardhee bumirroollee. Bori yoo dubbii qabaanne bor dubbii qabnu borii dabarfachuu malee. Iyyoo hambee dubbii xar jirin jedhe. Dubbii durii har'a qoratani. Akkas horii. Maakoo cuumallaa namni wal gaafatan. Wal qaabsiisanii. Bun qalannee wal qaabsinuuti jedhe beetaa. Tan bun qalannee wal gaafannu. Ila horii bobbaafanne bun qalanne horii bobbaafanne wal gaafannu. Kasii mali. Taan gaaddis kallee fixees kana gulan jalaa sossoquu malanii. Yoo qulqulleessan. Akkana soquu malee namni Akkas. Yaa. Iyyoo. Kanallee gulanum yoo buna qalatanii gadi ba'ani. Artuma keessatti. Guyyaa kana laala wal gaafatan. Gulan yoo buna qalatee guyyaa kana gabaa wal gaafatan. Akkasii mali. Guyyaa kana yaa lallabanii gaaddisaa baanii wal gaafatan. Gaaddisaa yoo hormaata bultuma. Barcuma hafu. Guyyaan har'aa akkuma abbaan gadaa eebbisee qa'een eebbaa fi kaayoo ulfinna bultuma kaayoo qabdi. Eebbaaf bultuma eebbifatee gaaddisi gumii akkuma eebbifatee ka'eetti waan kaayoo, waan bultuma, waan ardaa, waan dheeda, waan sa'a, waan lafa, waan marraa, waan bisaanii kana dubbata. Qora dhibii hin qabu. Waan kaayoo fi waan ardaa, waan dheeda dhumi argachuu hin danda'a. Furmaatayyuu guyyaa kan keessattuu argachuu danda'a. Furmaata afaan aadaaf waan safuu argachuu hin danda'a. Mata mataatti hin ta'a. Furmaatii hin ta'a. Waan wal mari'atsuun waan irraa walii galte. Gale. Gara gumii geessiti. Gara gumii geessiti. Gara gumii geessiti. Akkas. Achi keessatti immoo waan kamuu maltu wanni namni fala argachuu maltu falin argatti. Falin argatti. Achi keessatti immoo namni itti ol quufuu dhabe. Guyyaa gumii deebisan. Kan nutti makkanum jedhi. Guyyaa gumiitti waan gosaa walii galee walii gala. Waan itti wal dhabani guyyaa gumii deebisani. Walii galteen jechuudha. Walii galti uummataatiin ka'uma diqqaa guddaan walii ta'ee walii gala. Gumiin amma teeftee har'aa diigama kana eebbifatti. Guyyaa gosaallee har'a kennanii akka itti mari'atteetiin gosaallee hin taane gumii bal'oollee teessisa. Har'a amma inni dura gaaddisa eebbifataeeti. Eebbifatanii ammaan tan galanii. Har'a qabanii amma gaaddisi kun duuba gumiin ta'a gosaan ta'a. Gochi harma keessaa waan hedduu qabdi. Buusaan dubbatanii gonofaa jedhanii aadaa biyyaatiin dubbatanii arayeelaan dubbatanii gochi tun cufu gosaan waan hedduuf keessa qabdi. Dhimmi gosaan laalamu ka gar gosaati gochi walirra qabdi. Ka gosa aadaan dubbatte malee hin ta'in hayyuulleen fedhatti. Waan hedduullee harma keessaan qabdi. Waan buusaan dubbatti. Waan intal fuulaan dubbatti dubartii. Waan hariyyaan dubbatti. Waan gos bal'oo ammoo wanni gumi laallata akka gumiitti kennamti. Ta gosa tun am guyyaa 10 kennaniifi guyyaa 5 yoo teetteetiin miiloon teettu guyyaa kudhaneessootu gochitaalleen walti deebiti. Miiloolleen gargar teeti. Miiloon tullee waan buusaa ha walirraa qabdu. Ka nam rakkatee dubbatan. Ka nam intal fuudhu dubbatan. Ka yoo wal irra quufuu dhabdeetiin jettu waan wal quufuu dhaban wal quubsaniitiin walii qajeelfatan. Tan laallatti. Achi irraa yoo deebitan immoo guyyaa nam 14 kennanii guyyaan 4 ka gumiiti. Ka gumii kun amma fiixeellee nagteetti qabdi. Qaraa fiixee waliin teetti. Hayyooti dudduuba walti daratti. Hayyooti taan gana deebiteeti namni yoo guyyaa kaan waliin teetti fiixeen qarateetti warra kaan yoo waliin ta'an guyyaa lammeessa sadeessootti amma eger gaaf gumii deebi'an gumiin guyyaa 3 ka egerii himan taati. Abreessoon irratti ta'u baatii taati. Tun waan seer dabarsan. Hagi bulti 10 kaani waan gosgosaan laalan laalanii waan gosballi ittiin walti qabanillee laalanii waan nageennaallee tanum kee dubbatanii. Waan jiddu tan kee jiru kafinni biyyaallee qajeelfatanii waan gosaan walirra qabanillee fixatan. Yoo sadarkaa gosaatti hin hobbayin, wanni kun waan gosa laallataatiin, waan gumiin aadaa isii ilaalte, aadaa namni qabsuun hin dubbattu, waan gumii laallataa yoo jedhan seera deebisan. Seerii ilaaleetiin ka wali morma hin qabne, ka wali qora hin qabne, akkam fakkaatti aadaan sun jedhee himan. Imaansa qabdi. Yoo harti dabarte taammoo gaaddisa kanaan qoraa akka akkan laalan yoo siin hobbayin, gumiileen dhagteetti qabdi. Yeroon taanii laalanii waan nageenya keessa dubbatanii, waan misooma keessa dubbatanii, waan aadaa dabarsan. Yoo sun tagadaafte galmi guutuu jedhani kan maleellee kaan mir deebii waan aftoo maanti wanni dhibaa ka qoraa maanti nurra hafe, wanni gaafas dubbachuu namni kun malee maanta fedhani, gumiin tun egeri galmi guutuu laayyuu sanii ka quuf dhab jiru laa sanii qabne jedhanii gaafas itti deebi'anii galmi guutuu sunitti hobbaasan. Tun amma wanni jennu ergaan guddoonuu tanuma isi wanni dhibaan laf dhufe, dhibi laf dhufellee waaqumatti irra nama hambisa. Waaqan irra nu hambise jedhanii waaqum itti kadhatanii eebba kireefoo eebbisanii tan cufaa namaa eebbisanii, sa'a eebbisanii, lafaa eebbisanii, finni jirullee eebbisan. Taan ammoo wanni jennu dhib laf jiru ammoo eeginni dhufeetiin laalan ogeessillee waan dabarsa qaba. Ergaan ogeessi fayyaa dabarsillee ergaa guddoo. Sunillee harmum keessa dabarsan. Dabarsaan tattanum. Egerillee irra deebi'anii num dabarsan. Uf eegachuu, qulqullina nafa eegachuu, harka ofii dhiqachuu, waan afaan keeyyatan maaksii jedhanii waan kakkanallee fayyadamu, saabunaan harka dhiqachuu. Taa waagumaan nama eegaa ammoo walaan qaxxanii gargarii itti dhaabadha silaafuun jedhanii walaan qatanii waaqan nama eega waaqa itti kadhatanii waaqan dhib laf jiru irra nu hambisi, dhibee baraa irra nu hambisi, dhibee baraa nu hanqisi, lafaa nu hanqisi, maddaa nu hanqisi, biyyaa nu hanqisi, dhib sunuu laftee na hanqisi, irra nu dandamachiise jedhanii eebbifatanii tanumaan gargar baasan. Tanumaan eebbifan. Gumiin gaa'ee dhaabachuu hin dandeettu. Wanni hin dandeenyeef sirna dhalootaati. Aadaa fayyaa itti bulmaata turaniin. Gumiin tun ganna 8 keessa tokko ta'etti. 8 gannaa yoo ta'an baalliin kennan haalleen hin fuudhu. Ha fuudhu kun yoo gumii tan hin korin, aadaa kalee dabarsan tan, ta bor dhageettan tan, ta abbootiin seeraa waliin teettee fiixee waliin teettee biyya dabarsittuun namarraa coorti, namarraa hafti, haftoo dhowwatan, dedhu didan, waan hafsuni akkisii nam tolchuu tolchan. Waan ardi jijjiiramuu male harmirratti himan. Waan itti darachuu malan ardi itti daratan. Tanaaf hafuu hin dandeenyu. Wanni finni namni danda'eetiin irran ta'an dhibanan qatan. Dhiballee waaquman nama hanqisa. Ganni dhibii ittiin dabarsan waggaa 8tti hin dabarsan, 4 irratti hin koranii. Aadaan isii qaratanumaan deemte. Aguma arganii aada tana haftoo dhowwanii dedhuu didanii aada diqqaan itti guddatu, tanaaf dabarsuu hin danda'an. Agum hirmaatu jira, inum hirmaata. Ka dhufelleen gaaddisiin caqasa. Gaaddis gumii jaarsa waa fulaan gaaf gari seer dabarsan inni nu oomu caqasan. Akka gaaddisi qoraa kaallee diqqaalleen gaaddisi num dhufa. Dhufee caqasa, aadaa irra barata. Aadaa dubbatan, ta hariyyaa dubbatan, ta lubaa dubbatan, ta gosaa dubbatan, ta raa'elaa dubbatan, ta buusaa gonofaa dubbatan tan cufi irra barata. In caqas, dudduub taa'ee caqasa. Akkanaan ta'a, namni diqqaalleen inum dhufa. Ammoo akki duri dandeenyeetiin si cufa maankoota duri lafa laallee cufa dhufuu danda'a. Amma immoo gabaabum tanaatti yoo qabne keenyaasillee yoo hagumtaa dhufellee olillee Addis Ababaallee dhufuu num danda'a. Akki duri kaan eega namni amma guddateetiin baay'achuu mala hin danda'u. Tan dhibaat jedhu malee nu ammoo dandeenyeetiin silaaftuu hin daangessin. Inni waan yaa'ameef aadaaf yaa'ama. Walta'icha aadaati. Akka alkuma, akka buusaa yoo jedhan horii walii kennan, akka nama rakkate gargaaran, akka nama rakkoo qabu rakkoo baasan. Tanaaf buusa tolfata, buusa tanallee harmatti herregata. Alkuma kana aadaan qajeelfata, harma qajeelfata, fuudh intal fuudhan harma kennanii hariyyaa sana gargari galchanii aada tanaan dabarsan. Hariyyaan tun maan hin bulti, gochi maan hin bulti, gogeessi maan hin bula, jilti aadaa maan hin dabarti, waan kan cufaaf tolfata. Waan kanaaf taa'ee tolchuu danda'e warri gaafasii sun. Horaa bula sanillee fayyataa, fayyaa waaqi waliin nu kenninna. Kaayoo Waaqi nu waliin fidinna, gaaddis gaaddisa kaayoo Waaqi nuu tolchinna, gumiillee ta nagaan teetu Waaqi nuu tolchinna.